سين ابو را افجي سنا ويا جالالي لمان باي اي والجالتين توقو تتريم عري روساني كانسكن بيكن هادا أببا هرياها أببلا يوقو تان جدو ساني تس وادا وليف سيناني كوبيلاس ولين هدتاني روم ماتين فري وانت بيكي خيف يرو حالي مجتو في غايلة كيسة سينون كايكيو ساني تريم يرو كانتي جالالي اني ديرا غالي غاري دلدل غاري سوچو سا كنقبو يرو تاو بفا كانانو توجراني جالالي inni dhiiraa kun dhiphina guddaa keessa galee hojiinsaa guyyaadhaa gara guyyaatti gadi bu'aa dhufee booddee irratti guutummaa guutuutti duwwaan ta'e kana qofaas otoo hin taane dhukkubsataas ta'e jaalalleensaa kan dubaraa kana ta'uu kan barte oo bor maaliin hin jiraadhaa nama kana waliin ammumaayyuu qabeenya jiru fixee kisaaraatti galee jettee yaaduun sin barbaadu jettee dhiirota gara biraa waliin hariiroo jalqabde inni keessisaa amanee fudhachuu dadhabus haa ta'uutii garuu bakka inni jirutti silaa dhukkubsataadha jettee jaalalloota ishee hammattee qabattee bira dhufuun eegalte kana arguun dhukkuba gara biraa kan itti ta'e jaalalleen kun sababa isheetti magaala sana gad dhiisee gara biyya biraatti bade maallaqas of harkaa waan hin qabneef daandiirra taa'ee titiisni awwaarri yeroo itti marsan dubartiin tokko ni argitiini maal eegdaa bakka kana jette yeroo gaafattu biyya kanaaf ani haaraadha naman beekus fira siin qabu dhukkubsataadhasii jedhe isheetti maawu yeroo kana isheen koottu jettee harka qabattee gara manaatti galchitee qaama isaa irraa dhiqxee uffata isaa irraa miiccitee bakka ciisichaa kennitee fi waan ho'aa qopheessuun hanga jecha baattutti mana kana jiraachuu dandeessaa ani qofaa kun jiraadhaa jettee isaaf eeyyamte innis tole jedhee mana sana keessa ishee waliin jiraachuu itti fufee dubartiin kunis wanta guutu hundumaa gootee nama kana ni fayyiste guutummaa guutuutti fayyaa guutuu argate hojiis jalqabsiiste hojiinis gaarii ta'ee fi kanaan garuu dargaggeessi kun hanga dubartii kana waliin jirutti wanta ishee jaallatuuf yeroo yeroodhaan jalalleesaa ishee jalqabaa dhukkubsachuusaa hiyyoomuusaa bartee isa gantee dhiira gara biraa waliin hariiroo jalqabde akkam jirtaa nagaa keedhaa jedhee guyyaa guyyaatiin nagaashee beekuuf ni bilbilaafi isheen wal aantee fayyifatte kun immoo baay'ee isa jaallatteetti kana hundumaa gootee jaalalleesaatti haga ammaa kan hin qabamne ta'uusaa yeroo beektu namni kun qulqulluu nama gaarii ta'uu barte kanaafis fedha isaatiin jaalala waliin eegalte jaalala keessa seente dhugumas maatiin isaa itti gammadanii dhibee isaarraa fayyee kanaan ga'umsaa baay'ee itti tolee intala kanaan geessiste kana eebbisanii fi maaloo wal fuudhaa guyyaa gaa'ela keessanii hanga arginutti ariifanneerraa jedhanii itti dhaamu jalqabanii kanaan jaalala ho'aa keessa seenanii otoo jiranii jaalalleen ishee jalqabaa hiyyeessa dhukkubsataa ta'uu beektee irraa fagaatte dhaamsa itti dhaamti amma maal keessa akka jirtu hin beekuu haa ta'uutii garuu gochaa koo badiin koo kaleessaa baay'ee na gaabisiiseera ati nama dhugaa jaalala qulqulluu naaf qabdu adda kan ta'e ergamaa namaati maaloo balleessaa kootiif dhiifama naaf godhi yoo ati wantan keessa jiru beektee dhuftee na ilaaltee dhiifama naaf gochuu baatte lubbuu koo of hin balleessaa addunyaa kanarra jiraachuun barbaadu jettee isatti dhaamte yeroo kana innis bakka isheen jirtu gaafatee barbaadee deeme yeroo deemee argu baay'ee nama gadsiisti gaabbiidhaan kan ka'e mana warra isheetii baatee ala bakkee buluu eegalteetti tole gara manaatti deebi'i isa kaan ni mari'annaa jedheellee yeroo gaafatu haga ati dhiifa manaaf gootee natti deebitutti gonkumaa mana warra sin deebi'u funyoo yookiin immoo wadaroo qabatteen lubbuu koo balleessaa ani naman taanee wantan godhu hin beekne faayidaa nama hin qabnedha siitiin kan hin fayyanne yoo ta'e jiraachuun koo nan barbaachisu ofan ajjeesaa jettee isatti dubbatte dubartiin isheen lammataa fuudhuuf qophaa'e kun baay'ee isa jaallatte innis
olmaa isheen gootee fi sirriitti ni beeka. Yeroo jaalalleensaa isa jibbitetti dhukkubsatee hiyyoometti fira dhabee daandiirra turetti gara mana isheetti ol galtee irraa miiccitee dhiqxee nyaachistee kanaanis ageesse. Dhumarratti gaarummaa isaa beektee jaallattee innis ishee jaallatee darbee maatiinsaallee isheedhaan jaallatanii fi gaa'ila isaanii gochuuf yeroo muraasa tuhafe. Haa ta'uutii garuu jaalalleensaa duraa immoo rakkoo kana keessa jirti. Yoo dhiifa manaaf gootee jaalala keenya duraatti deebine malee gara manaatti hin deebi'u warra koo waliinis eenyu waliinis hin jiraatu jettee karoorfattee jirti. Mucaan kun wanta godhu dhabe murteeffachuun isatti ulfaate. Lamaanuu dhugaa mataa isaanii qabu. Haa ta'uutii garuu tokko bara yoo deeme tokkotu miidhama. Filachuun murteeffachuun isaaf baay'ee ulfaataadha. Otuu seenaan kun kan keessan ta'e maal murteeffattu? Mucaa kanaaf yaada akkamii qooddu? Yaada keessan komentii jalatti barreessaa jechaa qophiin ganama kanaaf qopheeffanne.